Rabbi Toof. beekanamu eenyu tarkaanfataan dhugaan amanamu hojii ofiiti namu hatti beekamu warra aangoo mootummaa saamuudhaaf geeddaramu sirgigaatee seena qarre tatti halaakamu yaa hoggaa laalan gaarii fakkaatu hagaran isaa summiidha haamtuu yaadu kanuuf hojjeta jee ummanni filatu hata ummataa dhiisee dantaa isaa goratu haadhumaan nyaadha jee garaa isaa bal'ifatu afaan mimmeeffatee luka isa jiraatu warra haqaa malee ummanni jaalatu har'a kunoo yeroon badiyaatti baatu. Yeeyyoonni Oromoo hayyuun haa jiraatu sadarkaan bilisummaatiif haa hundeeffatu ahaddii saba keenyaa irra beenaan dagannu har'aas kunuus annee galaafatu galata bilisummaa dachaan harkatu. Mayiraa Magarsaa Lalisaa nutis Oromoon bilisaa Oromoon loltee lolchiiftu Oromoon duutee duuchiftu Oromoon callaa guddiftu Oromoon biyyasiitii biyyaatti aantu kunoo yeroon teenya har'a gaddafaa baha wallaalarraa qabsoo hadhoofuraaf jajjarraa farra Oromoo taanii danqarra. Tanyootaa fi gidijjitoonni ni zeeqotu aaranii Oromoota kanatti aaranii odoon dubbuu maali taranii hidhadhaa kaa'ate qaa guddaanii irree jabeenyaa tokkummaanii biyyooma abbaa keenyaan namaa gadi bulle utanna teenyarraa gabrummaa jibbine ajabii baranaa ajab bara kaanii guchii fi haxiittaa iyyaate aadaa teenya san tursanii aadaa abboo dubbanna abuyya diimartoo shamisaa wajjiin billawaa fi laagoo farii taarikaa dubbata seenaa dabree wajjiin. Ta'ayyoo dubbanna saddeetaa sabbannini adii ta'annanii halkanillee mul'atti mudaa fi dumeeni shamarran duraa gammadee ha'i bareedduu aadaa teessu garha'ii qabii jechuun taphatiin booddee hiriyaan teessu dhiichisaa heelleen ganda keessatti qabsoo goomnilleen raaree keessatti yaadattee jammartu aadaa teessanii akkan dubbanne buqqeedhaa yoo dubbanne bubbeedhaa dhumarratti dhaaba.